Umma Minister Ethiopia Dr. Abiyii Ahmed imal tufnanno amarajer Presidentin walda macaf tulama obbo dirribe demise torban dabr khays warrimotum managa ye gukmanat tsenet nakmale sidanu saymat gan khan khays bokan guddan somali gam kibat robe namkum dibjaaj ala bakachi sey parte democrat khaysa presidentum mafdurgomu kajir Joe Biden dubarte gurrati tantu presidente flateten walindurgomu jir wana sanitim khaysa tokko do sanfanato jubennutim attamoltan daggefato ta kenya odun galgala kanaf qamnukuno Mumichi Ministera Ethiopia Abiy Ahmed Hasa Falmisisa Kanittanan President Motumanano Oromia Obbushimallis Abdisa Agesi Sanitran Fudatamad Absisu Sani Dubbi Mansani Obbunugusut Lahun Beksi Saniru Walgei Party Badadina Amara Bahar Darrat Mumichi Ministeri Chakajar Anitti Hasan Obbushimallis Dogo Goraf Imam Mataf Safu Party Badadina Bakkambu Jaran Tidabalanis Yada E Sankanaf Ittigafatamu Jaraniru Hasan Sun Jasa Dedduram Sensota Party Kofaf Kan Eate Yoto, Milike Bauran Jalkabator Bankana Media Hawasara Tetam Safame. Misensa Party Badad in Agamesio Bushimadlis, Party Badad in Aharaf ODPin, Ichetid an Agenda Oromo Ojira Old Chajranifi, Tiopeake Settis, Awok Abad Chajran Jeturan Ipsan, Hasan Sani, Imam Matamu Michemistera Abi, Kanto Kumbalab Swalin Welfalesa. What Abajikurashan Hala Uma Memboda Garabahar Darit Kankajelan Mumichemistera Abi, Hasa party badad ina amara fibsa kennudan ittan sudani saganta bekiltud abuf qopai katumrarat argamani rujechudan aster misgana ugabasteti filanno nanno tigray ke setigege samu far dulli filanno sabayma nanno rat tamsafamu egalejira dule de demak insasanaf sababawe rer virusi corona ankankai wolgein ummataf hirirnaga ingege famu jedamera wiyara partilen filanno sanarat tirmatan bufatale televisiona sadi Radio FM Sadif Sagantale Radio Biyole Sarratti Beeksifamu Jalqabani Rujeda Mulgeeta Azbaha Maqaleerra Somalia Walta Naanno Mudugu Keessatti Lola Al-Shabaabiif Jiraatto Tahidhatan Gidduutti Ka'een Yoo Xiqqaate Namoonni 10 Du'u Kanneen Biroon Shan Madaa'u Kanneen Ijaan Arganiif Angawuu Dubbataniiru Lolli Sun Har'a Ganama Kan Jalqabame Erga Leellistoonni Al-Shabaab Kanneen Meeshaa Gurguddaa Hidhataniif Naannoo sana hanga tokkotu atan jiraattota ganda Shabeelo kan baad weynirra fageenyi kilometira digdamaarra targamurra dilaala kaawuuf yaalanitti ture. Kunyaan kun maadhee waraana Somaaliya murna digdamii tokkoffaati. Kan meeshaa gurguddaa hidhatan miseensonni Al-Shabaab jalqab ganda keenya keessa darbuuf gaafatan garuu boodarra ganda keenya to'achuu waan barbaadaniif nutis dura dhaabbanne jechuudhaan hoogganaan ganda sanaa Mohaammed Ibrahim Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf bilbilaan ibsanii jiran. Obbo Ibrahim Kajadanit jiraattonni saddeetiif leellistoonni Al-Shabaab saddeet lola sana keessatti du'aniiru. Al-Shabaab maanguddoo fiiganii miliquu hin dandeenye tokko dabalatee siviilota saddeet ajjeesuu isaaniif reeffi loltoota Al-Shabaab ja'a daandii irratti kufee argeeraa jedhan Ibrahim. Jiraattonni akka jedhanitti gareen finxaaleeyyii kun yeroo gabaabaaf ganda sana to'atanii manneen jireenyaaf daldalaawwan guban. Gareen Al-Shabaab haleellaa sanaaf itti gaafatama fudhachuudhaan gandi sun maadhee waraana Somaaliyaati yoo jedhu jiraattonni garuu ni haalan. Jalqaba waggaa kana jiraattonni duruu dinagdeen isaanii miidhame qabeenyaan isaanii sababaa hongeen duraa manca'e gareen kun dilaala akka baasan gaafachuusaa fudhatama dhabsiisanii jiran. Gandeeniif horsiisee bulaan naannolee Somaaliyaa waaltaa keessaa hedduun meeshaa waraanaa hidhachuudhaan loltoota Al-Shabaab beeladaalee isaanii dabalatee qabeenyaa isaanii saamanitti duuluu eegalanii jiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kolleejiiwwan Yuunaayitid Isteetsi lama tapha Ameerikaa kan baatii birraa keessa geggeeffamu yeroo biraatti dabarsanii innaa jiran kanatti weerarri vaayirasii koronaa addunyaa ispoortiirraan dhiibbaa kaa'uu itti fufee jira. Komishinarri konfiransii atleetiksii kolleejiiwwanii Kevin Warren erga garee boordii gorsitoota eegumsa fayyaa konfiransichaa waliin mari'atanii booda akka jedhanitti barattoonni keenya baatii birraa kana dorgommii keessatti hirmaachuun balaa qaba jedhan. Conferencing Athletics College wani kanaka Ohio, Michigan if Penn State of Kesakaba, Tabakuba Mila America Tedabaludan Dorgomin Sporti One Cabron, Kanaka Dorgomi Figicha, Martin Uirobra Tedarbun Ipsamera. President Donald Trump Garu, Tabikuba Mila America, Irok Abamefita Katifu, Adadrumar and Kanin Ibagur and Kesati. Tuta Oduf White House case at the Kalesa Ipsakenanin, Tabatun Kunder Gagota. Cimo kanneen vaayirasii koronaa ofirraa ittisuu danda'an jedhaniiru. Kaadhimamaan pirezidaantummaa paartii dimokiraatotaa Joe Bidenif kaadhimamtuun itti aantuu isaanii senator Kamala Harris roobii har'aa yeroo jalqabaaf
Walin ta'uudhaan akka gareetti dorgommii Pirezidaant Doonaald Tiraampiif ittaanaa Pirezidaant Maayik Peens waliin baatii sadaasaa keessa geggeessan beeksisuuf uummatatti dhiyaachuuf jiru gabaasaa guutuu soraa dhiyeessa. Ganna tokkoon duratti paartii Demokiraat keessa nam 20tti Pirezidaanti Ameerikaa ta'uu fi dorgommiif walitti baafate. Walum buusa dhufetti tokkof tokkochi sun hin ijaarsi ganni 77tti khabar isaa haga guddaan hojii mootummaa Ameerikaa hojjechaa ba'e Joo Baayiden. Joo Baayiden duri ittaanaa Pirezidaant Obaamaa ta'etti ganna 8 Ameerikaa waliin bulchaa bahan. Ammisaaf Pirezidaant Tiraampitti hojii pirezidaantummaa tanirratti wal dorgomuuf waltaafi. Joo Baayiden nam hojii tanirrattis gargaara filate. Nam duriis waliin dorgommaa ba'eetiin eegee jala hafe dubartii gurraatti Kamlaa Haaris ittaantu pirezidaantii tolfateetiin waliin dorgomuuf filateetiin qalee addunyaatti himate. Joo Baayiden hojii tanaaf hawwan hedduu wal dorgomsiifachaa ba'e. Haaris dubartii gurraatti hojii akkanaatiif filan taqaraati. Hiddi dhalootisii Eeshiyaa gam kibbaati. Kamlaa Haaris waayil tolfadheetiin waliin dorgomuufi ulfin guddaan filadhee jedheetiin isanitti hima. Qabsooftu waan sodaan. Haadhiyyeessa warrummata Ameerikaatiif hojjate jajjaboo keessa nam tokko jedhetti Twitter ofirratti barreessa Joo Baayiden. Joo Baayidenifi Kamlaa Haaris durii hojii irratti waan hedduu wal beekan. Gaafa Haaris abbaa langaa addaa godin Kaaliforniyaa taatee hojjechaa baate ilmi Joo Baayiden Beew Baayiden abbaa langaa godin Delaware taatee hojjechaa ba'e. Ilmi isaatiif Haaris waan hedduu waliin hojjetan. Baankilee gugurdoo hojii gugurdoon himatan soda malee itti qabsaaniitiin hadhiyyeessaatiif hiyyeeyyii hedduuf qabsaa ba'ani. Hojii isiitti gaafasillee gammada ammallee akkasiin naxxaanteetiin pirezidaantii Ameerikaa taatu itti gammadee filadhee jedheetiin barreessi Twitterii irratti Joo Baayiden. Kamlaa Haarisiin tuniin warri 20 pirezidaantii Ameerikaa ta'uu fi paartii Demokiraat keessa dorgomaa ba'eetiin eegee of jala buusan keessa tokko. Gaaf pirezidaantummaaf dorgomaa baatu sun iyyuu Joo Baayiden waan hedduun faarsiti. Joon nama balcha nam bulchiinsirratti guddoo faarsan. Barjabaa Ameerikaan bulchaa jajjabaa barbaadu kana keessatti nama Ameerikaaf ta'u isaa jettettiin dhugamteef. Kamlaa Haaris nam gani 55tti Ooklaand Kaaliforniyaa dhalatti. Haati isii nam Jamaikaatti abbaan isii nam Indiitti maatii baqatee Ameerikaan dhufe. Barumsaanii Yuunivarsiitii Kaaliforniyaatti seeraan eebbifamte. Ganna 17tti duratti San Fransiiskootti abbaa langaa addaa taateen hojjechaa baate. Ganna 10tti duratti ammoo abbaa langaa addaa godin Kaaliforniyaa taateen hojjechaa baate. Godin Kaaliforniyaatti paartii Demokiraat keessa dorgomteetiin seenetara Ameerikaa taateetiin amma Waashingtan DC'tti hojjechuu jirti. Kongireesii Ameerikaa keessa jirti. Jalqabduu filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa barana kanirratti akka dansaa moo'achaa dhufteetiin eegee ammoo dadhabdeetiin jalaa hafte. Gaafduu filannoo namoo wal qancarsaa wal jala wal buusuun isiillee qancarsanitti of jala buusan. Tattanuu keessa ammoo ittaantu pirezidaantii taateetiin dorgomuu filatan. Ameerikaan guyyaa 82tiin duubatti pirezidaantii filatte. Joo Baayidenii fi Doonaald Tiraampitti wal tafa. Kamlaa Haaris Joo Baayiden hojiin qarqaarti. Ittaantu pirezidaantii taatee fi. Miseensa mana maree Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Ilhaan Omaar paartii Dimokiraatotaa bakka bu'uudhaan filannoo geggeessame kan kaleessaa mormituu isaanii qabeenyaa guddaa qaban injifatanii jiru. Kanneen Minnesootaa keessa sagalee kennan Omaariin deggeruudhaan sagalee 100 to 58 yoo argatan mormituun isaanii Antoonii Meeltoon Miwaaks immoo sagalee 100 to 39 argatan. Ilhaan Omaar filannoo baatii sadaasaa keessa geggeessamuuf marsaa kabiroof miseensummaa mana mareef dorgomanii injifatu jedhamee eegama. Dorgommii miseensota mana mareef geggeessame kabiroodhaan paartii Rippaabilikaanotaa irraa kata'an Misheel Fiishbaak filannoo miseensummaa mana maree kapaartii ofii kan injifatan yoo ta'u miseensa mana maree Dimokiraaticha Kooliin Peetroosaniin dorgomuuf jiru. Konyaa isaan irraa dorgoman deeggartoota pirezidaant Doonaald Tiraampi. Kutaa Joorjaa gama kibbaa keessaa filannoo paartii Rippaabilikaanotaa konyaa 14ffaaf Marjoorii Taayilar Giriin kan mirga qawwee qabaachuun deeggarantu filatame. Giriin konyaa deeggartoonni Rippaabilikaanotaa keessatti heddummaatan keessatti akka injifatan ofitti amantaan dubbatanii turan. Wiskaansan keessaa immoo konyaa 3ffaaf kan dorgoman miseensi mana maree Dimokiraatichi Roon King filannoo bakka bu'ummaa paartii isaanii akka salphaatti injifataniiru. Filannoon biyyoolessaa pirezidaantummaa kan Ameerikaa sadaasa 3 geggeeffamuuf jira. Dimokiraatonni barcuma mana maree irra jireessa kan qaban yoo ta'u Rippaabilikaanonni immoo barcuma sanatti dhuunfatanii jiru. Awustiraaliyaan roobii har'aa namoonni 4,028 haaraa vaayirasii koronaan qabamuuf 19 du'uu gabaastee jirti. Kanneen vaayirasii kanaan du'an kutaa Viktooriyaa gama kibbaa kan erga baatii waxabajjii qabee weerarri kun keessatti hammaate keessatti yoo ta'u aangawoonnis faca'ina vaayirasichaa ittisuuf uggura sochii cimaa ka'anii jiru. Aangawaan gameessi Deevid Andruu akka jedhanitti kanneen du'an irra hedduun umuriin isaanii 70-90 gidduu yoo ta'an dubartiin umuriin waggaa 100 keessatti argamu. Martinuu keellaa kunuunsa maanguddootaa keessa turan. Niiwuzilaandii keessaa immoo muummittiin ministeeraa Jasiindaa Andarn paarlaamaa biyyattii diiguu yeroo biraatti dabarsanii jiru. Murtiin kunis filannoo paarlaamaa fulbaana 19 qabamee ture yeroo biraatti akka darbu dirqisiise. Andarn ibsa kana kennan kaleessa
Ergamaatiin miseensota afuri magaalaa Auckland keessa COVID-19 qabamuun beekame booda. Maatiin kun guyyoota 102 keessatti kanneen haaraa vaayirasichaan qabaman yoo ta'u, maddi daariqa yookaan infekshinii haaraa kun eessa akka ta'e aangaa'onni eegumsa fayyaa qorataa jiran. Ministeerri eegumsa fayyaa New Zealand Dr. Ashley Bloomfield akka jedhanitti kanneen qorannaa geggeessan vaayirasiin kun tarii meeshaa waliin fe'ame gama seene jedhanii kashakkan ta'uu dubbatan oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. VOA Afaan Oromoo wixataa jimaataa galgala saatii 2 dhaqa haga saatii 8 meetir baandii 22-25-31 fi VOA 24 naayil saatii irraa sanii dabarsu wajjin yaayyu. Pirezidaantii Waldaa Maccaaf Tuulamaa obbo Dirribii Damisee torbaan dabarsees warri mootummaa nagaa eegu manatti itti seeneetiin akka malee sidaanuu isaa himate. Koomishinii poolisii federaalaa waan kan qubin qabu jedha. Biiroon koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa ammoo qulqulleeffachuu jiraa jedha. Naakor malkaatti erge. Pirezidaantii Waldaa Ol Gargaarsaa fi Misoomaa Maccaaf Tuulamaa obbo Dirribii Damisee torban darbee gaafa kamisaa jechuunis akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 30 bara 2012 mana jireenyaa isaanii Burraayyuutti argamu keessatti halkaniin humnoota nageenyaa mootummaatiin reebamuu dubbatanii jiru. Haal galgala sana ture jedhan akkas ibsanii jiru. Ogeessiin gaafa jaha yookaan akka biyya kanaatti adoolessa 30 guyyaa kamisaa galgala sa'aatii 3 irratti dhufanii mana koo balbala dallaa sibiilaa sareebuu jalqabanii banaa banaa nuun jedhanii suutuma illee dukkana keessaa ilaallee hin sodaanne shiftaadha yookaan turreenye maaliif kana bira mootummaan ibsa kenneera halkan yoo name dhufee banaas nuun jedhe innaa poolisiin soo dhufe hamma bariitti eegee ganama edda bari'eeti nama qabalee keessaa yookaan yaarsa naannoo sanaa qabataniitu bantuu fi kan jedhu miidiyaa dhumti mootummaa kun dabarseera haaluma kanaanan banuu fi didee. Deddeebisanii adeemu hammaan laalame poolisii ollaa kootii kanan bilbilasaa beekutu jira isatti bilbilee bayyina gargaarii rakkoorran jira jennaan anis nan sodaataa bayyina gargaaru garuu poolisii humnan dabalataa nan bilbila jedhee bilbilee takka turee deebisee bilbilaanii fi humna shiftaa miti federaalaa hin beekanaa humna keenyaa olii hin dhufnuu naan jedhanii egaa itti akkas ta'ee ofirratti hin banadhee jidee utuma reebanii sa'aatii 3 hamma sa'aatii 5 ilaalu sa'aatii 2 guutuu booda balballi koo inni atiriin sibiila cufaansaa biyya daasaa inni karaa gadii gadhiise dafna caalaa dhoksinuu boombii darbanna gidduu keessatti jedhanii ani jallaatti hirkatee kanan dhaggeeffadha buna magaaliin jiraa mucaan tokko immoo karaa suuqii keessaa dhaggeeffataa kanaaf boombiin si darbachuu isaanii irra illee isin bannaa boombiin darbatinaan jedheenu ishii bannaan jedhanii yeroon banuu sadii ta'aniituma akkuma xiyyitti funyaanotti fidanii natti qabanii jilbeeffadhu naan jedhanii harka olqabe naan jedhanii nan jilbeeffattee gadi galagaleedhanii nan galagalee isaa hojjiman jilbeeffattee jirutti na sakatta'anii isa gurbaa isa dhiiraa sakatta'anii garri caala nama manatti filammanii dallaa keessa simannaa dhiyaa jirti sarviisiin isatti filammanii hunda waliin ga'anii. Maatii dubartootas gadi yaasanii kan deessee ciisoo qofa dhiisanii kaan yaasanii amma beenaan baanaa jedhan. Humni nageenyaa kun warra kan nama meeqammoo ta'u. Kan dallaa seena 20-30 ta'u kan dhufe ammaa dhibba caala mata dhaliisuu bakka sadii dhaabanii isa girnoowwan isa kotteedhaan dhaabatu sana. Maal immoo jedhu turan? Humna waraanaa guddaatu kan hidhate dallaa keessa kana keessa jiraa yeroon qawwee nyaachifatu jira geenyeerraa qollaa keessa turuttilee shiftaa katamaa kana keessa jiraa. Kana barbaannaa jedhan waan kanuma naan jedhan waan biraa naan jedhan. Waraqaa eeyyama sakatta'uu mana murtii irraa qabataniiru. Anis hin gaafanne isaanis qabatteera naan hin jenne maalif nama saatii jaatti mana keessa seenu mana murtii waa'een seeraa maaltu jira yeroo san hojii shiftaatti kan hojjetamaa jiru ani kana gaafachuun gowwaa ta'uu rasmiidhumaan maaluma haguu isin eessaa dhuftanii jennaan nuti foolisii dhabata kana jaallaa nuun gaafatin naan jedhan bayyi naan jedhanii manni koo xinnoo ol kaasii jallaan keessi akka waalikkiin ishee irraan gadee yeroon qajeelu dhukkusamtii qabeetuma fidina darbate. Balbala karra jala bitaa mirgaan jiru karaa baadhaan miila koo lamaan waaqitti ol kaasanii osoo lafa hin ga'in lama ta'anii dugda dugdarra na dhahanii achi booddee sagaa irratti dhufeen xinnoo ishee ofan wallaalee yeroo achi of wallaalu xinnoo deebiin ol ka'u immoo bobaa jala karaa bitaa dhiite gadi na garagalchee dhaqeenya koobiristoon irratti hundaa'ine lafaa ka'ee kana booddee ammas hin booddee bilbeeffadhu naan jedhanii kan barkas jedhanii achis takka. Bokkaan tokko sintiiftii gara tokkotti mana jalatti ol nuugutanii karaa mandara keessa ol seenu qal'aan takka jiraa. Ijoollee maatii koo hundumaa achi fidanii haadha manaa koo si bahee jedhanii alarratti dugda keessa dhiitanii keessa kuffisanii sana booddee achi teenyee
jaarattimo kutta manatile de manata katta na mo yene manato no bisat mana otu da kunan bisulun ta katta ni ma sha odi za gadi kun da katta ni yebi ani amma sha makko tara da laru wati na ba ga ni amma ero mo sha da ji ben da karra ga ba en ba yo amma lamma to da ga na ta kutta dira na ko amma sha makko karara on bisan da tin de sani wan ta en gidi lu magana na sha ni tin na ma ji ni amma sha da ge sha na ko ne ti ma ka sa ko ranna anche mo bilbila ko ne ti ma bilbila ke ilalle yo kan ci wan sha ko ti murte sina har ba fanat ti ben nan de ni ala garba gurguru ti kan ji ru ma de ala demokrasi ani bara dergi kawe ka batti shi gudu da sate ja ta ne so so na ilu ba gor de sa ka ba mu ti mara ti kan a ci tu nan ne no rukun ne san dala ta wuri ti da ni ma gar ti no fi de ni a ci mo na rukun sai ha di kesa kuma la ma ka ku ro sha na ni da ni yeroo shananu larrukun ne namni amma eddeen torba da makki ya teti dole ne dudu ne rabbi da taraba da ne da ko wakatu da ga shike abban ke ka ta yun da shan to kana ki rebe me amma mal da targa ma fayyan ke san mana walla sadat tani lalam tani tu akimi mal sin inje e mal ke san tu mi da mi sin inje me final lombar ma anta ka jiyo mu ko na ka sanu da ke kun mo bole da ga a ci burayu da bayan bole da ka kunille ana nama sawara mara biro baye rakisaala amma korikina an kenna mune jaru kimna kan kabira irangira kubini sene da ga mujira e da kina ga mujira to san na kan kin su man bakkan kabatte da dure na da su ne jiron ta hu tende e sata bibi da kan ku wa kabatte inno hita te tan ka yeroon deebi'eetaa hundee akkasuma halkan immoo galagaluu irratti xinnoo na rakkisa yoo nama waraanu baay'ee nama dhukkuba kanaa gara caalu sodaa sinan qaba yoo nama waraanu suruur nama godha kanaa suudhadhee kan galagalamade adeemus taa'u irratti rakkoo qabu taa'u yookaan ka'u wanta akkasiitti kan inni na rakkisu. Dargaggoon sun eenyu? Dargaggoonni mana keessanii fudhatanii akka deeman dattintan yeroo ammaa kana eessatti argama dargaggoon sun? Maaliif dargaggoo sana ammoo kan qaban? Caalu bakkalaa gammachuu jedhama harammaa biraa jechuudha. Waggaa tokko walakkaa ta'e irratti biraa jechuudha. Hojii barbaadataa jira. Maqaa obboleessa kootii anuma bira jira. Amma yoona mana murtiitti hin dhiyeessine achuma mana kuudhaa kuudhaa keessa jira. Waan tokko yookaan hin yookaan mana murtiitti haa dhiyeessanu malee achi qabannee nus amma yoomitti galaa dhiyeessina inni amma yoomitti achi taa'a amma akkasumatti jira. Eessatti mu'idhamee jira? Burraayyuu mana hidhaa poolisii lakkoofsa sadaffaa jedhama. Amma yeroo mana keessan seenan akkanatti himtanitti nama meeshaa nyaachifatee jira sayyuu dhageenyee irra jedhaniittan mana keessan keessaa yeroo sakattaa waan argatan qabu? Waan tokko waan argatan hin qaban dhugaatii jechuudha. Waa fuudhanii hin baan. Caaluma fuudhanii hin deeman malee kan argannes hin jennee qodaa koo kana jalaan fuunee amma bara yaaduu maxaafa koo waan dokumeentii koo waan beekama. Konkolaataa hundatti fe'anii fuudhanii deemanii isaan kun garuu waa hundumaa inni sakattaa malee waa tokko hin fuudhanii. Sababni humnoonni nageenyaa mootummaa gara mana keessanii dhufanii maaliif isinitti fakkaata? Ani aadaadhuma mootummaa Itoophiyaa natti fakkaata. Hamma yoonaa mootummaa biyya kanaa keessa bulchaa jiru Hayri Sillaasee nama caasuu laman jaallatu hin haa hin dararaa. Bara darjii keessa akkuma cufatti ture. Darjiin bara isaa cufaa ture. Dhihaanii fi waggaa tokko keessatti yeroo afur na hidhee na baasee qabeenya keenya laaqqisiisuu hin hambisiin saame. Amma immoo isaan kunis qooduma akkuma aadaa ayyaana isaanii ta'ee wanta nama caasuu lamaa kana miidhuu fi nama achi keessa hojjetu miidhuu natti fakkaata. Maaliif hundeen Oromummaa tokkummaa Oromummaa kan uume waggaa nama caasuu lamaa jedhanii waa yaadanii fi ani kanuma natti fakkaata malee afaan isaaniirraa hin dhageenye kuni jimmiti kooti yeroo lama walgayii waamlee miti kookinee namni walgayii waan gargaaruudha. Amboodhi immoo workshoppii injifannoo waldaa nama caasuu lamaa haa yaadan jedhu kan namni kuma lama caalaa irratti qophaa'ee yuunivarsiitiin 14 qophaa'anii. Tarii xumurarratti wanti isin jechuu barbaadde yoo jiraate. Xumurarratti kana jechuu barbaadu tokkoffaa dargaggeessa qeerroon kaleessa yeroo itti fayyadanii labsanii qeerroon haaluma akka sodaachisaatti isatti qeerroo xinnaa fudhate jira. Miti mana koo halkanii amma halka walabbaatti biyya keessaa biyya alaatti bilbilanii na jajjabeessaa turanii ani nama du'ee ka'ee akkamitti awwaalamuufidha. Uummata kanatti na wanjiin dhaabate waaqayyo kabajisiin haa kennu. Tokkummaan Oromoo akka kana fuulduraa itti hafufu isinii illee nan galateeffadhaa. Uummanni Oromoo jabaanlee tokko taanee karaa nagaa qabsuufnee mirga keenya
argannoon jedha oromo cimaa aataanu cimaan firan dhabu cimaatti namni roorrisu kanaaf ummanni oromoo wal faana haa dhaabannoon jedha galatooma. Haala yaala isaanii ilaalchisuudhaan bakka itti yaalii taasifatan giddugaleessa yaalii dhuunfaa itti yaalamanitti bilbilee ragaa dhukkubsataa isaanii wajjin wal qabatu akka hin kennine hojjettuun kutaa odeeffannoo giddugaleessichaa kan raadiyoo sagalee Ameerikaatti bilbilaan himte. Hakiima obbo Dirribii Damuusee argachuudhaaf yaaliin goonis hin milikoofne komii reebamuu akkasumas hidhamuuf ree isaanii mana isaanii keessa jiraatu dargaggoo Hacaaluu Baqqalaa fi manni isaanii sakatta'amuu ilaalchisee odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf waan beekan yoo qabaatan mana jireenyaa isaanii burraayyuutti argamutti halkan kamisa torban darbee kan argame humnoota poolisii federaalaati jedhamuun wal qabatee gara itti gaafatamaa kutaa sabquunnamtee komishinii poolisii federaalaa obbo Jeelaan Abdiitti bilbillee turre. Dhimma kana wajjin wal qabatee odeeffannoon isaan qaqqabe akka hin jirre kan isaan dubbatan yoo kan adda baafatan ta'es nutti himuudhaaf qophii ta'uu dubbatanii jiru. Hoogganaan biiroo nageenyaaf bulchiinsaa naannoo Oromiyaa obbo Jibriil Mahammad komii dhiyaate irratti waan beekan akka hin qabne dubbatanii jiru. Hoogganaan itti aanaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Daawuu Muummees kaleessa dhimma kana adda baafatanii har'atti kan yaadanuuf kennan ta'uu dubbatanillee ammallee dhimma isaan ilaalchisee waan qulqulleeffatan akka hin jirre kan isaan dubbatan. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Burraayyuu obbo Dassaaleny Siyuumitti bilbillee walgahiirra waan jiraniif boodarraa akka bilbilluuf nutti himan yeroon boodarra bilbiluuf ammoo itti milkaa'uu hin dandeenye komiima reebamuu. Pireezidaantii Waldaa Maccaaf Tuulamaa obbo Dirribii Damuuseen walqabatee ka'eef BBC sagantaa afaan Oromoo wajjin gaaffiif deebii taasisaniin dhimmicha qubee hin qabu jedhan. Guyyaa guyyaan nageenya magaalittii akka qoratan dubbatanii gabaasni akkanaa akka isaan hin geenyes kan isaan himan. Humni nageenyaa osoo haala kanaan bobbee silaanan dhagaa ture jechuunis dubbatan obbo Dassaaleny kuni waan ta'uu danda'u mitiis jedhanii jiru. Iyyannaan akkanaa isaan bira kan hin geenye ta'uu dubbatanii yoo odeeffannichi dhugaa ta'es ni qorannaa jechuun deebii kennanii jiru. Waldaan walgargaarsaa fi misoomaa Maccaaf Tuulamaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2004 humnoota nageegumsaa mootummaatiin cufamee kan ture yommuu ta'u akka lakkoofsa Itoophiyaa amajji bara 2011 irra deebiin banamee misoomaaf tokkummaa uummata Oromoo irratti hojjechaa jira jechuun pireezidaantii waldichaa obbo Dirribii Damuusee dubbatanii jiru. Dhimma kanaan wal qabatee deebii yoo arganne qabannee dhiyaachuudhaaf yaala. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Nakoor Malkaa